Bada ati deem sibiila. Annan beektu deem sibiilaa hojii taphadhu. Qancaraa kuduraa ka umrii isaa malee afaan isaa dheerate. Arraba kana takkaa ofirraa muru takkaa ofirraa gabaabsa. Haya akka godhatu hin agartu. Tasgabbaa'imee ati. Maaliin tasgabbaawa? Maalu jala deddeemtaati namni harkaa dhageetii keessi barbaadu hin jiru. Hangaatu maal hin dhageenye tasgabbaa'ii. Kayin hundeen bikka kanarraa garaan na gubate an kanaa wajjiini. Mee afaan makanaan us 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 way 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 gurra kiyya qanyur. Hin ustu bar us jeetumaan dadhabe. Usii us us. Sanuu qanyuur naan jaa. Eenyu isaan qanyuur? Eenyu? Wayii. Hayyi hayyi. Garuu nadi sibiila waliin jireenya dhiibuun keenya kun yoom ga'a? Hanga yoom sibiiluma kana hiiknee hidhaa oolla? Hidhaan teenya sibiila waliin maaliif taati? Amma dubbii diiktee gara hojii maaliif hin seenne? Eenyu? Anaatu kana booda giraan solaa kata? Sumaaf magana naaf ga'a. Rabbiin akka kana keessa nu baasu yaati. Namoota waa yaadee jiraata. An kana booda giraan solaa kachuu sibiila hiiku buloo mee doon. Dhiiseetiin jira. Hin barbaadusi, hin fadhuusi. Akkam taate? An kana booda giraan solaa kadhu. Maalitti beektaa irraa si giraan solaa gachaa sibiila konkolaataa osoo eegnu boroo immoo carraa ta'ee lola xayyaaraa eegna ta'a. Obsa godhadhu. Si dhukkuba. Tufi mirra. Tu. Ati wanti ati yaaddu umrii kee guutuu sibiila eeguu hidhuu giraan solaa kadhu. Homa kanaati. Tu. Tufi mirra. Nadii. Waliif haa yaadnu gaa. Ati giraan solaa qattus buloo meeqtus waan feete gootus sirraan mul'atu. Hadha maaltu argamu yaa hiriyyaa kiyya caalii? Hiriyyaan kan yeroo baan Itoophiyaa seenee jira. Maal? Ammas yeroo lammaffaa fuudhuudhaaf gara na dhufe. Kan dhageetti mucoon inni amma fuudhuuf deemu tan hedduu bareeddu. Tan namni hundinuu hawwu. Tan dhiirtuu hundinuu maal qaba osoo tiyya taate jeeqa jeeqa. Xiqqoo fi dumbusha argaa ijaatiif toltu. Tan ija isii irraa buqqisuun garaa nama nyaatu. Tan qaamni isii tuqaa hin dandeenye. Tan yeroo tarkaanfattu qalbii namaa fuutee tarkaanfattuu fi yeroo kofaltu. Fuulli isii akka urjiif. Ni ga'a. Garuu ati mucattii argite? Maraata. Osoo callifte sirraa bareeda. Cal jedhiiti deemi. Deemi! Siin gataan. Kootu mee. Maal? Gurbaan roobaa jedhamu kun akkuma gaafa ijoollummaa sanaan dubartii takka fuudhee jiraachuu hin barbaadu. Hundi isaaniitu dhadhamuu fadha hangaan danda'e. Nun jechaa ture san godhaa jira jechuudha. Namoota waa yaadee argata. Inni kan yaade argatee jira. Anaaf ati garuutu sibiilaa waliin jira. Yoomiyyuu taanaan akka keenyatti sibiila jijjiiraa oolurra dubartii jijjiiraa ooluu saniitu filatamaadha. Xumurattee? Ati yoo si dhaggeeffatan iddoo haasoftu. Anaa si hojiin qaba. Iddoo kana hojiif hin dhufu. Yeroo itti dhaabbadhee si dhaggeeffadhu hin qabu. Oduu. Akkami qilleensi biyyaa siitee jira rooba. Gaariidha humaan jiru garuu difa xiqqaa takkaatu shona rakkise sanuma malee humaan jiru. Meesinoo garam jirti? Iddoo hojii jirti waa takka hin rakkatin ichitti agartaani. Mee eessa? Garaajni ganda kana ni jira. Mee eessa kaa'atan? Ah. Kun maal beekattee kana waa gaafatte? Haadha tiyya maal taate? Maal si gargaara? Nama si jala badee jira? Moo nama liqii irraa qabdu jira? Uff, Mucaa kana liqiin fuudhini jeetumaan dadhabe. Baruma dabre kana qofa liqii inni fuudhe qarshii 17n kafale guyyaa kalee. Uff, an liquma isaatiin kafalaa oolaa? Iddoon ati jirtuu fi arrabni kee walitti hin dhufu. Mee afaan kee hin banin. Laal. Kanuma akka misa kun fiifuu aduun nu gubdee dhufneeti asii afaan bana. Afaan banuun namarraa bareeddu qabdi. An san keessaa tokko. Ati garuu yeroo afaan bantuus ta'e yeroo dubbattu sirraan bareedu. Mee waan itti fakkaattu si himu? Waan itti fakkaattu ni beektaa? Een hin beeka. Wayi wal dhalee wayi wal dhalee mixmixa. Wayi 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 maasinqoo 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 maasinqoo. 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 Kunoo kun nama dalagaa fakkaata gaafadhu nu. Maasinqoo. Maasinqoo. Singitan Maasinqoo. maal taate? Tanaan na iyyisiisa kaa jinni. Eenyu? Deemnurraa achi. Maasinqoo. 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 An duraanuu maasinqoon naan taatu kiraara malee. Maasinqoo. Mee na Singitan. irraa achi deeman. Dhiifama. Gommaa konkolaataa kiyyaan irraa ciise. Kirii kana kennuu ni dandeessaa? Daqiiqaa 5. Roobaa daqiiqaa shanii miti. 15. Sa'aatii 5 yoo hin uumaa miti. Roobaadhaa bara. Roobaa. Garuu Singitan yeroo baay'ee siin gaafata jeetiin irraanfata. Gurbaan Roobaa jedhamu kun yeroo fuudha barbaade maaliif gara biyyaa dhufe? Achumarraa maaliif hin fuune? Jalqaba irratti hiriyaa kiyya kabajamaa obbo Roobaadhaan gurbaan Roobaa jedhamu kun jettee yaamuu qabdu. Kana sirreessi. Gaaffii teetiif ammoo Roobaan as dhufee kan fuudhuuf asitti kabaja argata. Achitti namoota wal qixaanyuu isa quba qaba. Asitti garuu alaa dhufe jechuu gaafa dhagayan namooti si jala fiiga, si cinaa fiiga, si gubbaa fiiga. Tan fadhe maatii fadha irraa fudhata. Takka sin tittu. Gabaa gaafii tan gabaaf dubatti yoo laalle inni anaa fi yaadii caalaa isaan biratti mootii. Afaan hin baniin. Mootii ta'ee fuulduraaf dhufa. Anaaf itti osoo taane immoo sibiila sibiila waan shuruuf qoynuuf cinaa keenyaa waan inni ga'u jiru. Cinaa keenya dura keenya dura keenyaa duuba keenyaa waan inni ga'u jiru. Maali? Sibiila sibiila waan shuruuf qoynuuf cinaa keenya waan inni ga'u jiru. Ani kan hin jedhu gurbaan ammaa asii gadi ba'e kan akka maleekaa bira doorree isaati. Eessa dhufe? Eenyu bira dhufe? Maaliif dhufe? Yoom dhufe? Keessummaadha biyya alaatirraa dhufe. Maal? Biyya alaatirraa dhufe? Akkamitti keessumaan biyya alaatirraa dhufe osoo naaf hin himte ta'e? Odoo akkana yoo na himte maal rakkoo qaba? Waan cooma qabu kana yoo na himte maal qaba? Rabbiin ni jaalata waan akkana wal dho'isu. Lakkii bareedduutiyyaa. Anoo dhufuu isaa yeroo ammoo ol seenee dhagee. Maaliif dhufe sira? Fira keessan immoo akkam? Lakkii Roobaa jedhama. Qaadimaa kiyya. Kan abbaan kiyya na kanuuf deema jedhee si hime. Waaw bareedduutiyyaa dhugaa keeti. Hedduu nama gammachiisa. Baga gammadde. Hangan qalbiin keetiin hin gammanne. Akkamitti meesiin bar biyya alaatirraa dhufe? Bareedaadhaas. Akka dhiira biyya tanaa daddaalatti miti. Waan fedhe ta'uu dhiira biyya kanaarra siif fooyya'u. Ani amma fa'aa dhiiruma biyya kanaatiif beelaan jira. Yeroo isaan qaama kana hundaan na hin singiggoo natti kaasan. Kiisha hin qaban, dhiigan qaban, qabeenya hin qaban. Sanuu boona isaanii. Abbaan kee waan jaalateef hin tole jee malee nama maalummaa isaa hin beekne irra daddaalacha natti jettu irra naa wayi. Nama gubbaa isaa ilaalu maal fayyada? Ogummaa keetiin gammadu. Nama hin fakkaatin ture. Tishartiin kun akkam? Qaaliidha. Roobaa waliin bashannanuuf jechaan tishartii kana Ni bareeda. Hedduu bareeda. Anumas fakkeesse. Gatiin itti bitee tokko natti isa bareecha. Anumas fakkeesse. Anuma si fakkeesse? Maal? Ana malee namni biraas hin beekin. Akkanatti obbol bira teenyu alaabaa suutaan fakkaannaa bara. Ana malee namni biraas hin dhagahin. Sanuu gurbaan dooktara fakkaata. Yeroo biraas osoo dhiira biyya tanaa taate onnee biyya dhisi nyaata fayyadde nu dhaaba. Maal isaanii ijoollee biyya nu dhaabuu danda'a. Onnee isaan rabbi haa dhaabu. Hangaatu fayyaan qabdu si dhukkuba. Maal na dhukkuba si dhukkuba malee. Na gorsuu jirta osoo gorsiisi barbaachisu. Mee naaf himi warri biyya alaa warra biyya keenyaan maaliin adda maaliin caalan? Maallaqaan, qabeenyaan, bifaan, dhiigaan kana qofa seete. Jaalala kennuudhaan jaalala fudhachuu. Hin dogongorin bareedduutiyyaa. Kanaaf naaf himte kun hundi hanga harkaan si gahataniiti. Maallaqaan immoo meeshaa malee jaalala dhugaa saniin bituu hin danda'amu. Maal jechuu feeteeti? Yeroo haasoo xumuratte koo. Eegi kaa isa deemta.